Keenya darsi Riyaadi Saalihiin baaba 93ffaarra geenyee jirra jechuudha. Ka Riyaadi Saalihiiniitti. Baabu nadab baaba 94ffaarra jirrama. Laa laa baaba 95ffaarra jira jechuudha. Baaba 95ffaa. Baabu istihbaabi baaba jaallatamaa tahuuti. Baabu istihbaabi tabshiiri baaba jaallatamaa ta'uuti gammachiisuun ilma namaa gammachiisuun wattahani'ati das gochuun bilkhayri khayriidhaan ilma namaa das gochuun khayriidhaan insaana das gochuun khayriidhaan gammachiisuun baaba jaallatamaa ta'uutii yaa. Gaarii baaba kana haasofna jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbii ol ta'an ni jee duuba. Fabashshir gammachiisi yaa Nabi Muhammadoo ibaadii gabroottan kiyya gammachiisi jennaani gabroottan koo gammachiisi yaa'ii. Alladhiina isaanani duuba yastamicuuna isaanan caqafatanuu alqawla isaannan jecha kiyya caqafatanu isaannan quraana koo caqafatanu jennaani isaannan quraana koo caqafatan sana gammachiisi isaannan quraana koo dhaggeeffatanu gammachiisi fayattabi'uuna isaannan deemanii ahsanahu irra gaarii isaa jala isaannan deeman jennaani irra gaarii isaa immoo isaannan hordofan fayattabi'uuna isaa kan deeman ahsanahu irra gaarii qur'aanaa jala kan deeman gaarii waan biraa dhiisanii gaarii qur'aanaa jala kan deeman jechu isaannan kana gammachiisi jannataan. Waqaala ta'aalaa Rabbi waltaan ni jedhe yaa'ee. Yubashshiruhum rabbuhum yaaboo isaan gammachiisa rabbiin isaanii isaan gammachiisa rabbiin isaanii isaan gammachiisa jennaani. Birahmatin rahmata minuu isarraa ta'een isaan gammachiisa. Rahmata isarraa ta'een isaan gammachiisa muumintoota baanaa bar. Waridwaanin yaaboo duuba ridwaanin jaalalaan isaan gammachiisa. Jaalalaan isaan gammachiisa. Wajannaatin jannataan isaan gammachiisa jennaani. Wajannaatin lahum jannata isaaniif ta'een isaan gammachiisa. Fiihaa jannata saniin keessatti kan ta'e duuba na'iimun muqiimun jennaani. Yaaboo qananiin zalaalam kan ta'e qananiin zalaalam jennaani qananiin zalaalam kan ta'e yaa'ii jannata saniin keessatti yaaboo qananii zalaalamtu tahaadha. Bakka kanatti qananii dhabaan hin jiru qananii dhuma jiraata zalaalamittuu subhaanallah jannata akkanaatiin jara gammachiisa gaa muumintoota. Gaariidha. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe wa abshiruu gammada biljannati jannataan gammada gaariidha. Allatii jannanni sunuu kuntum kan taatan tuucaduuna kan baallamamtan jechuudha jannanni sunuu jannata sanaan gammada. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe fabasharnaahu yaaboo Ibraahimiin ni gammachiifne bigulaamin haliimin gurbaa ofsaadhaan gammachiifne bigulaamin gurbaa haliimin ofsa qabuun gammachiifne jechuudha nabi Ibraahimiin. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe walaqad jaa'at dhugumatti ni dhufte rusulunaa ergooleen keenya ni dhufte Ibraahiima Ibraahimitti ni dhufte ergooleen keenya bilbushraa gammachuudhaan itti dhufte jechuudha. Gammachuudhaan itti dhufte jechuudha. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe. Wamra'atuhu haala qaallittiin Ibraahim jaartiin Ibraahim qaa'imatun dhaabbattuu taateen gammachiifne. Yeroo gammachiifnee kaan immoo ilma argatta ilma bareedduu sii argatta jennee yeruma nu gammachiifnu fadahikat ni kofalte. Fabasharnaahaa yeruma isiin kolfitee gammaddee jettu ammas lamii isii gammachiifne. Fabasharnaahaa isii gammachiifne bi'ishaaqa isaaqiin gammachiifne ammas. Wamin waraa'i eega ishaaqii immoo wamin waraa'i ishaaqa eega ishaaqii immoo. Yaaquub Yaaqubiin gammachiifne jedha Rabbiin subhaanallah. Ilmaan kana hundaan gammachiifamte guyyaa tokkotti. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe bashaashahuun, laafuun, gaarii fedhuun kunoo guyyaa tokkotti nama badhaasa jechuudha. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe fanaadatul malaa'ikatu. Fanaadatuu yaaboo Zakariyaatti ni lallabde. Almalaa'ikatu maleekaan ni lallabde. Wahuwa haala Zakariyaani qaa'imuun dhaabbatuuni jennaan haala Zakariyaan dhaabbatuun. Yusalli haala inni salaatuuni haala inni salaatuun fil mihraabi. Mihraaba keessatti haala inni salaatuun jennaan otoo inni salaatuu isatti lallabde maleekaan maal jetteetti lallabde Zakariyaatti? Anna Allaha Allahani yubashiruka si gammachiisa biyahyaa Yahyaadhaan si gammachiisa jennaani Yahyaadhaan si gammachiisa yaa'ii isaa mihraaba keessa dhaabate salaataa maleekaatti lallabde subhaanallah. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe mootii godhadhaa mootii godhadhaa. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe duuba. إذ قالت الملائكة واذكر يا نبي محمد دبدو إذ قالت يروني في جت الملائكة ملائكة يرو جت يا مريم يا مريمي إن الله الله جناني الله يبشرك سجم يبشرك سجم تشيسا بكلمة دبي إسراتهن Bikalimatin minhu dubbii isarraa taheen si gammachiisa Rabbiin jetteen maleekaan Maryamiin. Ismuhu maqaan dubbii sanaa immoo Almasiih Masiih kan jedhamuun si gammachiisa Rabbiin. Maqaa Masiih jedhamuun dubbii Masiih jedhamuun si gammachiisuu deema Iisaadhaan jedheen Rabbiin subhaanallah. Gaarii wa amma alhadiisu yaa bu hadiisowwan irraa yaa fakathiiratun jiddan hedduudha akkaani akkaan hedduudha jennaan hedduudha yaa'ii wahiya isiini mashhuuratun beekamtuu kani taate fi sahiihi minhaa sahiiha hadiisa sanarraa ta'een keessatti kani ta'e jechuudha. An Abii Ibraahiimi abbaa Ibraahim irraa wayuqaalu ni jedhama duuba ni jedhama yaa olumaa fi gaasilaa ta'e. Gaari wayuqaalu ni jedhama duuba Abuu Muhammadin abbaa Muhammad faa jedhama wayuqaalu ni jedhama Abuu Mucaawiyat abbaa Mucaawiya Abdallah ibn Abi Awfaa radiyallahu anhu anna Rasuulallahi Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaan Allah ergamaan Rabbii bashara ni gammachiise Khadiijata Khadiijaa ni gammachiise warra isaa radiyallahu anha Allaan jibbana siirraa fageessu bibaytin fil jannati mana jannata keessaatiin isii gammachiise min qasabin qasabirraa kan ta'e jechuudha manni jannataa sunuu faaya gosa jechuudha min qasabin jennaan faaya goobe faaya somboqqoorraa ta'een gammachiise kan akka somboqqoo ogguu laalan somboqqoo leemman fakkaatuun jechuudha subhaanallah laa sakhaba fiihi isa keessa hocni hin jiru fooqii sana keessa hocni hin jiru fooqii ergamaan rabbii gammachii khadiijaa gammachiisee jannata keessaa fooqii kanaa qabda jedhe sana keessa hocni hin jiru Walaa nasaba, ta'abiin adda addaa illee hin jiru. Qursii maaliin hojjedhaa? Qursii maaliin nyaadhaa? Misaa maaliin hojjedhaa? Maaliin nyaadhaa? Maaliin uffadhaa? Maaliin immoo koo jiraachisaa? Maal maal? Yellem hin jiru jechuudha subhaanallah. Walaa muttafaqun alayhi Bukaariin Musliim. Alqasabu qasab jechuun hunaa bakka kanatti allu'lu'u allu'lu'u fooqii yookaan faaya jechuudha. Almujawwafu faaya qaawweffamtuu taate kan qaawwa qabdu jechuudha. Qaawwa kan qabdu kan yookaan maskootii yookaan barandaa waan qaawwa qaawwa jedhamu kana ka'a. Manni mana maskootii qabu bareedaa irraa manni maskootii hin qabne waan bareedu jechuudha. Karummaan ittiin baanu hin jiru. Kan qaawwa qaawwa qabu jechuudha fooqiin sunuu lu'lu'iin sunuu jechuudha. Gaari assakhabu jechuun immoo asiyaahu iyyinsa wallagaxu hoo'iinsa hiyyinsii fi hoo'iinsi ol adda hoo'uun oo'uudha iyyinsi immoo iyyuudha kun lammanuu hin jiru fooqii sana keessa jechuudha jannata keessa kun lamaanuu hin jiru jechuudha annasabu jechuun immoo atta'abu Laffaatii jechuudha. Laffaatiin hin jiru. Yaaddoon hin jiru. Iinna'uun hin jiru. Hurkuun hin jiru jechuudha. Waa baachuu wal fuudhuu lafa buusuun hin jiru jechuudha. Fooqii kanaa. Ergamaan Rabbii fooqii kanaatiin gammachiise Khadiijaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi si wajjin, yaa Rabbi nu gammachiisi. Gaarii hin gammachiise jechuudha, baaba gammachiisuu keessa jirra. Waan Abii Muusa Lashaarii woloofi woloofi Abaa Muusa Lashaarii riiraan si odeessa radiyallahu anhu, Allaan jibbana sarraa fageessu. Annahu jennaani, annahu Abaa Muusaan tawadda'a, ni wadaate, Abaa Muusaani fi baytii, mana isaatti ni wadaate, mana isaa keessatti ni wadaate. Summa kharaja, eeganaa ni bahe. Faqaala, ni jedhe gaa, la'alzamanna rasuulallahi, Allahumma salli ala Muhammadi wasallim, ergamaa Rabbii nan qabadha, la'alzamanna an wallaahi ani nan qabadha jedhe. Mana isaatti wadaatee ka'eeyyuu yeroo gadi ba'u, wallaahi an ergamaa Rabbii nan qabadha har'a jedhe. Wala ak nan qabadha jechuun gooddanyaa ta'een wajjin oola jedhee bar. Wala akuunanna, ani wallaahi nan ta'a. Ma'ahu, ergamaa Rabbii wajjin, yawmii haaza, guyyaa koo har'aa kana ergamaa Rabbii wajjin ooluun qaban jedhe. Abaa Muusaa Lashaariyyiin. Fajaa al masjida, achiin masjida dhufe. Fasa'ala, ergamaa Rabbii ni gaafate. Fasa'ala, ni gaafate. Anin Nabii sallallahu alaihi, ergamaa Rabbii irraa ni gaafate. Gaafa masjiida dhufu ergamaan Rabbii hin jiranu. Achumaan gaafate gaa, meer ergamaan Rabbii jennaan, faqaalu, ni jedhaniin, wajjaha haahunaa, asiin achi garagale ergamaan Rabbii jedhaniin warri masjiida keessa jiran. Wajjaha, ni garagale, haahunaa, asiin achi garagale, yaa Abaa Muusa jedhaniin. Qaala, ni jedhe Abaa Muusaan, fakharajtu, nan baye, alaa atharihi, faana ergamaa irratti nan baye jedhe, faana isaarran baye jedhe, karuma jarri natti akeekan sotoo isaarran baye jedhe. Gaarii, as'alu anu, kan hin gaafadhu haalan ta'een isarraa gaafataan, ergamaan Rabbii asiin darbeeraa laata jedhaatan deema jedhe. Hattaa dakala, amma seenetti, bi'ira Ariisin, biirii Ariis. Ariis jechuun ganda wayiiti. Biirii warra Ariis kana, biirii maqaan isaa Ariis jedhamu kana amma ergamaan Rabbii walitti seene tokkotti. Yaa gaafa wal seenu, fajalastu, nan taa'e. Indal baabi, baaba biran taa'e. Hattaa qadaa Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ergamaan Rabbii fixatutti, haajatahu, amma ergamaan Rabbii haajaa isaa fixatutti, amma inni finca'ee istinjaa bahee haajaa isaa ifirraa fixatutti nan taa'e jedha. Watawaddaa, amma inni du'atutti, amma ergamaan Rabbii wada'atutti illee nan taa'e jedhe. Faqumtu, nan dhaabbadhe, ilayhi, gara isaatti nan dhaabbadhe. Fayizaa huwa, hogguma kana ergamaan Rabbii, qade jalasa, dhugumatti ni taa'ee jira. Alaa bi'ri Ariisin, biirii Ariisii irra taa'ee jira ergamaan Rabbii. Watawassaxa, haala walakkeessateen, quffahaa, jaarmaya biiritti, waan biiritti irratti ijaaramte haala walakkaasii taa'een jechuudha. Ilaa watawassaxa, walakkaasii haala taa'een ergamaan Rabbii, quffahaa, jaarmaya biirittii irra walakkaa isii irra taa'e jechuudha. Biirittii ijaaramtee irra keessi biirittii ijaaramtuudha. Walakkaa biirittii irra taa'e jechuudha ergamaan Rabbii. Gari wakashafa, ni saaqe, an saaqayhi, mogolee isaa lamaanirraa, assawba, uffata saaqe ergamaan Rabbii, mogolee isaa kanarraa uffata saaqee, wadallaahumaa fil bi'ri, miila isaa lamaan immoo gadi buuse biirii keessa. Ilaa biirii irra taa'e ka'ee miila isaa kanarraa huccuu wal saaqqatee biirii keessa miila isaa lamaan gadi buuse. Fasallamtu, nan salaammadhe, alayhi, isarratti, summan saraftu, eeganaa nan garagale. Fajalastu, nan taa'e, indal baabi, baabarran deebi'ee taa'e gaa, ulaarran taa'e jedhe. Faqultu, nan jedhe, la'akuunanna bawwaaba rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, wallaahi ani nan taa'an jedhe, la'akuunanna, wallaahi ani nan taa'a, bawwaaba rasuulillah, waardiyyaa ergamaa Rabbiin ta'a jedheetan kakadhe jedhe. Al-yawma, har'aan kana. Har'a gaa waardiyyaa ergamaa Rabbii wallaahi ta'uun qaba jedheen kakadhe jedhe. Fajaa Abuu Bakri radiyallahu anhu. Abuu Bakriin ni dhufe, Rabbiin isarraa haa jaallatu. Qade fadafa albaaba, baaba ni dhadhawe, ulaa dhadhawe, qaaqa ulaa. Inni dhadhawe ulaa, Abaa Bakriin dhufe. Faqultu, nan jedheen, man haadha, eenyu atin jedheen. Faqaal, eenyu kun jennaan, faqaala, ni jedhe Abuu Bakiriin, Abuu Bakir, ana Abaa Bakiri. Faqultu, nan jedheen, alaa rislika, haaluma kee irratti taa'i gaa, yookaawu suuta kee irratti dhaabbadhu gaa achuman jedheen jedhe, achuma dhaabbadhu suuta kee irra jechuudha. Alaa rislika jechuun haaluma kee irratti ta'i yookaa suutuma kee irra dhaabbadhu, bakkuma dhufte dhaabbadhu. Summa zahabtu, eeganaa nan deeme. Faqultu, nan jedheen, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, haazaa Abuu Bakiriin, inni ulaa dhadhawaa jiru kun Abaa Bakirii. Haadha Abaa Bakiriin, inni ulaa dhadhawaa jiru kun Abaa Bakiriidha. Yastaazinu. Eeyyama haala barbaaduun dhaabataa jira. Eeyyama barbaadaa jiraati. Maalin godha jedheen dhufe. Faqaala ni jedhe ergamaan i'izan lahu isaaf eeyyami. Wabashshirhu bil janna jannataan gammachiisi eeyyamii fi kan ati kan jannataati jedhiin. Subhaanallah. Fa'aqbaltu nan garagale hattaa qultu amman jedhetti li Abii Bakriin abbaa Bakriitiin udkhul seeni wa rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaan Allahaa yubashshiruka si gammachiisa bil jannati jannataan si gammachiisaa ol seeni jedheen jedhe. Gaarii fadakala Abuu Bakriin abbaa Bakrii ni seene hattaa jalasa amma taa'etti ayyamiin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bitaa mirga ergamaa rabbiitiin amma taa'e tokkotti mirga ergamaa rabbiitiin ma'ahu ergamaa rabbii wajjiniin fil quffi jaarmaya heelaa keessa taa'e innis jaarmayattiidhuma heelaa irra taa'e innillee biirittii irra taa'e jechuudha Abaa Bakriinis mirga ergamaa rabbiitiin wadallaa gadi buuse ergamaa gadi buuse Abaa Bakriin rijlayhi miila isaa lamaan fil biiri biirii keessa gadi buuse kamaa sana'a rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam akkuma ergamaan rabbii gadi buusee jiru sanatti wakashafa ni saaqe an saaqayhi miila isaa lamaan irraa ni saaqe. Summa raja'atu eeganaa nan deebi'e jedha gaa gaariidha Abu Muusa Lashaariyyiin. Wajalastu nan taa'e waqade taraktu haalan dhugumatti dhiiseen akii obboleessa koo tokko immoo yatawadda'u haalan ni utuu ni wada'atu dhiisee dhufeen obboleessa koo wayii manatti jedhe. Amma dubbii biraa fidee galcha Abu Muusa Lashaariyyiin. Waqade taraktu dhugumatti immoo nan dhiisee dhufe jedhe. Akii obboleessa koo tokko, yatawadda'u utuu inni wadaa'ataa jiruu, wayalhiqunii ituu inni na qaqqabuudhaan wadaa'ataa jiruun jedhe gatee dhiisee dhufe jedhe. Osoo inni alhamdulillah osoo inni wadaa'atuudhaa jechuudha wadaa'atee na qaqqabuu ariifataa jiruun gatee dhiisee dhufe manatti obboleessa koo tokko jedhe. Faqultu nan jedhe gaa eeganu laatta deebi'e. In yuridillaahu bifulaanin rabbii yoo fedhe ebeluutti yuriidu itti ba'an abaa Muusaan akaa obboleessa isaatti fedhe khayran yoo khayrii itti fedhe rabbiin khayrii yoo fedheef ya'ati bihi isaan dhufa yoo khayrii wayii fedheef arri guyyaa jannataa namni gammachiifamaa jiru waan ta'eefu obboleessi koo hangatee dhufe sun yoo na hordofee as dhufe po rabbiin isa milkeesseera jannataan gammachiifamaa jedheen sammuu koo keessa haasawa jedhe. Gaarii. Faayidaa insaanun ogguma kana namni yuharrikul baaba baaba dhadha'a jedhe ulaa kana qaaqaa godha. Faqultu nan jedheen man haazaa ati eenyu eenyu kun hin jedheen. Faqaala ni jedhe Umar ibn al-Khattaab ana Umar ilma Khattaab. Faqultu nan jedheen alaa rislik suuta keerra dhaabbadhu yaa Umaru achuma turi. Summa jiitu eeganaa nan dhufe ilaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam gara ergamaa rabbii nan dhufe. Fasallamtu alayhi ergamaa Rabbii irratti salaamataan jedhe. Waqultu nan jedheen haazaa Umaruun inni kun Umari yastaazinu heeyyama gaafata heeyyama barbaadaa jira. Faqultu nan faqaala naan jedhe ergamaan i'izan lahu isaaf heeyyami wabashshirhu bil janna jannataan gammachiisi boo. Faji'itu nan dhufe Umar Umaritti nan dhufe faqultu nan jedheen azina hayyamee jira ergamaan wayubashshiruka rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam si gammachiisa ergamaan rabbii bil janna jannataan si gammachiisaa ol seeniin jedheen fadakala ni seene umaris fajalasa ma'a rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii bira ni taa'e ergamaan rabbii wajjin ni taa'e fil quffi biiriirra ni taa'e ayyasaarihi mirga ergamaa rabbiiti bitaa ergamaa rabbiitiin ni taa'e wadallaa gadi lakkise rijlayhi miila isaa lamaan gadi dhiise fil bi'iri biirii keessatti gadi dhiise summa raja'atu eeganaa nan deebi'e fajalastu nan taa'e faqultu nan jedhe in yuridillaahu bifulaanin rabbiin yoo fedhe ebeluudhaaf gubbaadhaaf yoo fedhe kayran kayrii yoo fedhe yaanii itti baana abaa muusa lashaariyyiin akaa obboleessa isaatti baana yaati bi isa fidagaa Kanarraan isa fida yoo fedhe Rabbiin yoo khayrii fedhe. Fajaa'a insaanuun namni wahii ni dhufe. Faharraka ni dhadhawe albaaba ulaa ni dhadhawe. Faqultu nan jedheen man haazaa eenyu kun ati eenyun jedheen. Faqaala ni jedhe Usmaan ibnu Affaan ana Usmaan ibnu Alfaani ana Usmaan ilma Affaani je'een. Faqultu nan jedheen alaa rislik suutuma keerra dhaabadhu gaa dhaqeen ergamaa rabbii gaafadhee dhufaati. Wajiitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergamaa rabbiitti nan dhufe fa'akbartuu isattan hime faqaala ni jedhe ergamaan i'izan lahu isaaf heeyyami wabashshirhu biljanna. Jannataan gammachiisi. Ma'a balwaa tusiibuh, mokkoroo isa tuqu waliin, mokkoroo isa tuqu waliin jannata argatta jedhii gammachiisi. Mokkorootu immoo isa tuqaatii mokkorocha sana sitti himi je'een subhaanallah. Faji'tu nan dhufe. Faqultu nan jedheen udkhul seeni yaa Usmaano wayubashshiruka rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama ergamaan Rabbii si gammachiisa. Biljannati jannataan si gammachiisa. Ma'a balwaa tusiibak balaa si tuquu wajjiniin balaanillee si tuqa akkuma jannata argattu balaanillee si tuqa jedheeti si gammachiisee jira. Fadakhala ni seene Usmaanoon. Fawajada ni arge gaarii alquffaa. Fawajada ni arge gaarii. Fawajada ni arge alquffaa bi'irii ni arge Usmaan qadee muliyaa dhugumatti kan guutamte dhugumatti kan isiin guutamte afaan biirii Usmaani Abaabakiriif ergamaadhaaf Umariin kan isiin guutamte arge. Fajalasa ni taa'e wijaa'ahum fuulla fiitii isaanii ni taa'e fuuldura isaanii ni taa'e mina shiqqil aakhar cinaa kaaniin taa'e gara biraatiin ni taa'e jechuudha cinaa biraatiin moggaa biraatiin qaala ni jedhe Sa'iid ibn al-Musayyib Sa'iidoon ilma Musayyab ni jedhe gaari fa'awwaltuhumaa ani nan fassare jedha qissaa kana nan fassare hadiisa kana nan fassare Qubuurahum, qabrii isaaniittan fassare. Arra jechuudha mirga ergamaa Rabbiitiin Abaa Bakriitu jira qabriin. Bitaa isaaniitiin Umartu jira. Kanattin fassare jedha subhaanallah. Muttafaqun alayhi Bukaariin Muslim. Gaari wazaada ni idaye fi riwaayatin riwaayaa isaa keessatti ni idaye Abaa Muusa Lashaariyyiin. Wa amaranii Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii na ajaje jedha. Bihifzil baabi ulaa eeguutti na ajaje. Wafiihi riwaayaa saniin keessatti anna Usmaana Usmaanooni hiina basharahu yeroo jannataan gammachiisu san yeroo Abaa Muusaan dhufee jannataan gammachiisu sana hamidallaha ta'aalaa Rabbii wal ta'aa faarse. Summa qaala eeganaa ni jedhe Allaahul musta'aan Allahaadhaani kan isaan of gargaarsisuun godhame Rabbumaan of gargaarsifanna jedhe subhaanallah balaa sanarratti immoo yaa ilaahi alaalamin wa qawluhu jechisaa wajjaha jechuun bifatil waawi wa tashdiidil miimiitti qaraanee wa tashdiidil jiimiitti qaraanee ay tawajjaha garagale jechuudha. Wa qawluhu jechisaa bi'ira ariisin jechuun huwa bifatil hamzati wa kasri raa'i wa ba'dahaa yaa'un booddee isii yaa'iin kani jiru musannaatu yaa'ii tuqaa lama qabdu kani jirtu min tahatin saakinatin jelee yaa'iitiin immoo sukuunni kani jiru jechuudha. Summa siinin muhmalatin eeganaa siinii tuqaan qabneen qaraanee wahuwa inni masruufun sarrafamaadha minhum ulamaa'irraa immoo ta'aadha man mana'a sarfah nama dhorwetu jira jechuudha sarrafamuu isii sarfii godhamuu isii nama dhowwetu jira jechuudha ariis uriis jedhamee gaari. Al-quffu, quffi jechuun bidammil qaafi wa tashdiidil faa'i, shaddaa faa'iitti qaraanee, wahuwa inni mabniyyun jaarmaya jechuudha ijaaramiinsa, hawlal bi'iri kan moggaa biiriitti ijaaramu sanidha jechuudha kan moggaa biiriitti ijaaramu. Wa qawluu jechisaa alaa rislika jechuun bikasri raa'i alal mashhuuri Kasraa raa'itti qaraanee logaa beekamaadhaan alaa logatil mashhuuri logaa beekamaadhaan jechuudha. Waqiila jedhame bifathihaa fathaa isiitiin ay eeyye urfuq suuta deemi jechuudha. Risilika jechuun suuta deemi jechuudha. Yoo dheerate naa barreessaa yoo hin dheeranne hadiisa kanatti daballa. Kanaafuu hadiisa kanarraa gabaabumatti wanni nuti hubannu maali jennaan Akka jechuudha gammachiisuun jiraatu irraa hubanna jechuudha. Sahaabonni nama sadii guyyaa sana jannataan gammachiifame jechuudha. Har'a nam tokko waa gammachiisuun suuta itti deemuun ammoo khayriidhaan gammachiisuun jaallatamaa akka ta'e irraa hubanna jechuudha waan khayrii wa'iitiini jechuudha. Gaariidha. Ayyee inshaa Allahu bakka kana bullaa wasallillahumma wasallam alaa nabiyyinaa wa habiibinaa Muhammad. Wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Warra jannataan gammachiifame sana keessatti Rahmaan nu haa lakkaa'u. Saffii jaraa keessa Rabbi nu haa dhaabu. Jaraa wajjin wallaa nu haa taasisu. Faallaa jaraa, dudduuba jaraa Rahmaan nun kaa'ini. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.